Gorsa tokko kan ittiin fayyadamnu nuuf kannii jeen. Gorsa tokko kan ittiin fayyadamnu nuuf kannii jeen. Hoggaa san ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, yaa Qeys, namni sun maqaan isaa Qeys jedhama, yaa Qeys, inna ma'al izzi zulla, guddinaa wajji xiqqeenyis ni jira, jabaadhu jedhe gaaritti, guddinaa wajjin xiqqeenyis ni jira. Wa inna ma'al hayaati mawtaa, jiruudhaa wajjin duutinis ni jirti. Har'a ni jiraatta, boru ni duuta. Duniyaa wajjin aakhiraa jira. Wa inna ma'a duniyaa aakhiraa. Duniyaa wajjin aakhiraanis ni jirti beek. Wa inna likulli shay'in hasiiba. Waa hunda irratti immoo gaaffii jira. Wa alaa kulli shay'in raqiiba. Waa hunda irrattuu kan si eegu, kan si to'atu jira jedhe. Wa inna likulli hasanatin thawaaba. Toltuun hundinuu sawaaba qabdi. Hamtuun hundinuu qixaaxa qabdi beeki jedhe. Wa inna likulli ajalin kitaaba, qaaxaroon hundinuu kitaaba ittiin qaaxareeffamtee kaa'amte qabdi. Kanaaf qaaxaroodhaan deemu jira jedhu nama kun. Wa annahu laa budda yaa Qays min qariinin yudfanu ma'aka wa huwa hayy. Yaa Qays, saahiba tokko qabda jedhe, dhageeffadhaa, saahiba tokko qabda jedhe ka ati wajji awwaalamtu, sii du'aadhaa isaa lubbuu qabu ka wajji awwaalamtu tokko jira jedhe. Watudfanu ma'ahu wa anta mayyit, ati du'aa taateen inni immoo kanuma lubbuu qabu kanan si wajji gad seena jedhe. Saahiba tokko qabda, tokkichi sun jira, si wajji gad seena jedhe. Fa'in kaana kariiman akramaka, yoo gartee inni sun arjaa ta'e, saahibni keetii yoo nama gaarii ta'e si kabaja. Yoo ammoo nama badaa ta'e si kanna jedhe, aduwwiteetiin si kannaa jedhe. Garuu isa sanii wajji malee hin kaafamtu, innillee si wajji malee hin kaafamu jedhe. Guyyaa borutullee isaa wajji malee hin gaafamtu, guyyaa boruu sanillee isarraa malee hin gaafatamtu jedhe. Falaa taj'al illaa saalihan, saahiba keessan gaarii godhadhu, saahiba keessan gaarii godhadhu jedhe. Fa in kaana saalihan lam tasta'nis illaa bih, gaarii yoo ta'e isaan malee wanti ati bohaartu hin jirtu. Yoo fokkataa ta'e wanti ati irraa dheessitu isa malee hin jirtu. Garuu irraa dheessitee immoo bakka dheessu hin qabdu jedhe. Huwa amaluka, inni bar dalagaa teeti jedhe. Inni sun dalagaa teeti. Har'aan tana dabartu. Har'aan tana if dura dabarsitu jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya, jiruu duniyaa tana keessatti carraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf kanne kana keessatti fayyadamuu qabna. Ibaadaadhaan dabarsuu qabna. Akhlaaqa toluudhaan dabarsuu qabna. Haala toluudhaan dabarsuu qabna. Ibaadaa irratti jajjabaachuudhaan dabarsuu qabna jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya, fashabaab laa yadhab, fashabaabu yadhab. Wanni beekuu qabu, dardarummaanis ni deemti. Arraan tana ilmi namaa kaan dardara, kaan nama guddaa, kaan miskiina, kaan qabaataadha. Jiruun hin turtu, ni deemti. Wal-ghinaa laa yastaqir, durummaanis hin turtu. Hanga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si bira tursiisee si bira teessu. Wassihhatu laa tastamir, fayyaanis hin turtu. Boru laaffachuu dandeessi. Falaa yaghtarra abdun bisihhati, nam tokko illee fayyaa isaatiin akka hin dagamu, humna isaatiin akka hin dagamu, aangoo isaatiin akka hin dagamu. قال الناصح الأمين عليه الصلاة والسلام: اغتنم خمسا قبل خمس. Waa shanitti fayyadami, waa shaniin dura jedhe ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam.